Rabbi irraa kan kadhatamu yaa Rabbi nafsiyyaa irraa nu mo'achiisiiti gaarii nu hojjechiisii kadhatama malee yaa Rabbi ma'asiyaa irraa nu eegiin ismaan inni akkuma nu ma'asiyaan jaallanne nu godhi ilma namaatiin kennama. Kennamuu dhabuun isaa immoo khayriidha. Maaliif jennaan nabiyyoonni nabiyyummaadhaan sadarkaan jaraa ol fuudhame. Ati immoo namummaa keetiin gaafa isa nafsiyyaa jedhamu sheexaana kana jedhamu mo'atteeyyii ol siqta jechuudha sadarkaa jira. Yookaan ofiin nafsiyyaaniif sheexaanni sirraa qabame ta'e qabsoon keessatti. Sheexaaniif nafsiyyaan otoo namni namarraa qabame jiraate hundinuu yaamti maa garuma jannata. Ajaatti malee waamtu. Toltu malee leenjifamtee toluun si yoo argamte nafsiidhaan ni jedhamuuf nafsiyyaan ni jedhamu adda. Hawan nafsi wanti jedhamu wanti sifa siiti moo zaatuma siit addaa jedhama. Nama keessa kan jiru Quraanni nafsii sadii kan waama. Laa uqsimu biyawmil qiyaamati walaa uqsimu bin nafsil lawwaama nafsan lawwaama jedhee. Yaa ayyatuhan nafsul mutma'innaa mutma'innaa jedhee waame. Inna nafsa la ammaaratun bissuu ammaaratan bissuu jedhee waame. Ajaatti bareechitee waamtuu. Lawwaamaa siin jedhamtu suuratul qiyaamaa keessatti dubbatamte immoo ajaatti waamtee ajaa keessa buuftee kaatee zinaa keessa, ribaa keessa, komii keessa, sagada dhiisuu keessa buuftee kaatee ayii nan salphadhe kana hojjedhuun koon tolee barii rabbii nan wal lolee jettee gaabbuu kan rabbi irra kaa'u. Nafsiyyaa gaabbituu jechuudha. Nafsiyyaa ammaaratan bissuu'i jechuun immoo inna nafsa la ammaaratun bissuu akka Zuleeykaan jette Nabi Yuusufin dogongorsuudhaa deemtee kaatee kan kanatti na oofe bar nafsiidhaa jette inna nafsa la ammaaratun bissuu nafsii wanti jedhamte bareechitee kakkaaftuudha ajaatti jette jedhee Rabbiin mufassirtoota gariitiin Yuusuftu jedhe jedhanii alaa ayyi haalin quraana Rabbii keessatti Rabbi gizee buusu Yuusuf isa jedhu qaallittii Yuusufin dogongorsuu deemte sun isa jettu dubbichi sirriidha jedheetuma darbe jechuudha quraanni nafsiin ajaatti waamtu. Ajaatti waamtuudha siin jedhamteef lawwaamaadha siin jedhamtu isiin ammaaraa jedhamtu suni amsila mubaalagaadha jedhama bareechitee waamtuu jedhamtu suni gizee tokkollee akka namni luugama qabu nama hin gargaartu jechuudha. Ajaa rabbi nu haa baasu. Danuun nama amma namni waa qara'u amma keessan ta'e jennaanii miti. Ammaaraa tambissuu itu mo'ate malee. Luugama gadhiisuu fi diddeetii gizee hunda iddoo ajaa malee hin oolchitu jechuudha. Nafsiin gariin ofirra garagaltee illee waan guyyaa hojjette galgala gaabbuu kan hin dandeenye. Waan halkan hojjette guyyaa gaabbuu kan hin dandeenye isii kanaa isin keessa jirtii jedhe. Mu'minoonni gaafa du'uu ka'an waamichi malaayikaan dhufee waamu yaa ayyatuhan nafsul mutma'innatu irji'ii ilaa rabbiki raadiyatan mardiyya suuratul wal fajri wal layaalin ashir suuraa jedhu booda kan fide irratti immoo Nafsii muxma'innaa jedhamee warri waamamu jara kamii jennaan jara biyya duniyaa odoo jiranuu nafsii luugama sii to'atanii takka maasiyaa keessa hin buune jechuu miti. Bu'anii buuftee buuftee mu'atanii warra luugamni harka jaraatti galee diinal islaam irratti xumaaniinaa godhatan. Gaarii hojjechuu irratti ragga'anii nafsiin oduma jara keessa jirtu hojii hiikte jechuudha. Mu'atamte. Kanaafuu ajaatti malee waamtu nu jennu kun gizee kamuu gaarii kootti waamuutti hin deebitu. Hin mu'atamti malee. Yookaa gaabbuudhaan mo'atamti yookaan muxma'innaa ta'uudhaan mo'atamti. Nafsiin kun sadan quraanni maqaa dha'e sadanuma kanan nama keessa jira moo jedhan. Ibn Al-Qayyim kitaaba Ruuh jedhu kitaaba bareedaa katabaniiru. Alama duniyaa irratti kitaaban katabamin jedhama waa'ee kana qoratu irratti. Isin warri barattan fa'aa otoo qaraatanii baroo ture. Laakiin isaan katabanii isin barattan gargar faca'ee jennaan malee. Sun sadan nama keessa nama turu nafsii sadii baatee deemaa jira moo jedhan. Si hojjettee kaatee gaabbitus. Isii achi malee jettus. Isii immoo isa sana ajaa quba dhabdeetuma khayrii irratti raggaates. Moo isiidhumatu talawwuna ta'a hin geeddaramti gaararra. Gaararraa jedhamani waan geeddaramuun. Gaararraan fedhu geeddaramee geeddaramuu dhabuun ni. Laakiin namni waan geeddaramuun gaararraa jedhan. Isa geeddaramuuf geeddaramuu dhiisuu isaan beeknu bani. Laakiin agartaa laanti kun geeddaramee jedha namni muka irratti gisee argu. Ta'uu ta'uu dhabuun hin mala. Laakiin gaararraa jechuun mutalawwin yarbuu tuqaa. Ikhwaanni hadha akkana kan jedhaman. Warri karaa sunnaarraa dabe mutalawwin jedhamu jiran. Yatalawwanuuna jedhan. Shi'aa bira dhaqan shi'aa fakkaatu. Sunnaa bira dhaqan sunnaa fakkaatu. Mangistii bira dhaqan mangistii fakkaatu. Mormitoota bira dhaqan mormitoota fakkaatu. Gaararraa jechuun ikhwaanaara. Sheekii isa sunnaarraa dabee mancaa jiru kana. Abaluu isaan barbaadinaa teessin. Kanaafuu talawwuun akkanaa qabdi moo jedhan jechuudha. Isiinuma achitti gaaf tokko kunoo qax jettee teessee kitaaba karaati. Gaaf tokko immoo asii isaan tuu jettee fuutee badde jechuudha. Rabbi na jaazina baasu. Kan babbadee jiraam diyar. Lawwaamaa ta'anni hin deebi'a torbee immoo ayii nan hafee kan jedhu yoo ta'e immoo jedhan. Isii takka hojjettee kaatee takka immoo gisee galgala keessummaatti jabaattee sagadatti deebitee astaghfirullah jennaan. Namtan kaleessa hojjedheen tollee bara foon kontu debersii jettu jechuudha. Isiin kun sadarkaa lammataa irratti wayyaadha. Warruma wayyaa'ee deebi'u. Isiin salphattuun ammaaratun bissuu. Isii halkanii guyyaa addeebii nama dhowwitu. Wa ikhwaanuhum yamudduunahum fil ghayyi thumma laa yuqsiruun jedha. Suurat Al-A'raafitti Rabbi gizee himu. Nafsiin muttaqootaa ajaa hojjechuun kajeelanuu miti. Ajaa hojjechuu nafsiyyaan hin wasawwasuu miti. Sheekii kamii yoo ta'e an dubartiin na wasawwastuu bari yoo jedhe hin sobda jedhaanii. Yoo dhagni jilaa shaa ta'e malee. Yoo shaawaan keessa jiru tabalaa shaa ta'e malee. Maaliif jennaan wa nabiyyan wa hasuuran wa nabiyyan min as-saalihiin. Nabi Yahyaa gizee faarsu Rabbiin hasuuran taasisee jedhe. Hasuura jechuun akkuma inni waan warra isaa ta'etti malee awranni isaan sochoon hin taasisee jedhe. Eenyu gargaara? Isa gargaara jechuudha bakka irratti hojjetee jechuudha nabiyyi isaati. Nama isa kaan akkana irratti hin hojjenne Rabbiin. Sheexaanatti gadhiisi. Laakiin muttaqii jechuun Khamriin kajeelu jechuu miti. Iddoo biiraa kana harara godheen jibbaama. Rabbiin ijaa nama baasu. Hin jibbinee nu jibbisiifne. Maaliif jibbine ree Rabbi jibbaa jennaanumatti qabsaa jirra jibbuuf. Inna alladhiina ittaqaw izaa massahum xaa'ifun mina shayxaan. Dhaqnee birrii baasaa miliyoonii 2n garagalchine. Miliyoonii 10n garagalchine mana agarsiifne buna agarsiifne makiinaa bitannee guguguguu jaa oolu hin jibbee mana siyyaan keenya. Hin jibbaa. Hin jibbuum hin mo'anne lakkii kun hin ta'u. Fa'adhanuu biharbin min Allaahi wa rasuulihi. Dhiisaa isiniin jedheen jira. Fa'in lam taf'aluu ribaa dhiisuu yoo diddan waraana kootii qophaa Rabbi waan jedheefiyyi lakkii boosiidhumatti jirruun gaha. Waraana sitti bannee balaa irra bu'u irra waraanni waraana of oluutii miti yookaan Tigireetu of olamuu dadhabee jennee saaf saaf jenne jechuudha. Lakkii isaan maasii harman jaallatan hojii dhugaan seenaa sobanni kun. Muttaqoota gizee faarsu Rabbiin innal ladhiina ittaqaw idhaa massahum xaa'ifun mina shayxaan. Jam'aan shayxaanaa waswaasii shayxaanaa odoo quban qabaatiin waan akka ibsaa nama qabee nama godhu qaba jechuudha shayxaan. Isa kanaan gizee inni dhufee xaa'ifa isaatiin tuqu tadhakkaruu zinaan hojjedha gaa khamriin dhuga gaa dhaqee mirii baafadha gaa jedhanii ka'anii jechuudha. Rabbii yaadatu. Jahannama Rabbii yaadatu. Jannata Rabbii yaadatu. Kana yaadachiisina Rabbi ma'asiyaa yaadattee kaate dubartii tokko durba tokko kophaatti argattee kaate ati Rabbi kana yaadachuu yoo sirra kaa'e muttaqootaati. Muttaqoota keessaa iyyuu isa jabaa taata. Isa odoo durban argin of qaberra isa durba argee ka'ee of qabe caala. Maaliif jennaan isaan argan silaan agarra. Isiin maqaa duwwaa qaban malee si'a isaan keessa jirtu. Qaallittii irraa of qabu qaallittiin agarra. Isaan arganii kaanii of qaban futtee sheexaanatti galanii kaanii of qaban jechuudha. Tadhakkaruu fa'izaa hum mubsiruun. Gizee jarri aakhiraa yaadatanii na yaadatan jedha Rabbiin achumaan an karaa agarsiisa. Karaa isa gaarii agarsiisee irraa deebisa. Osoo osoo ni dhuma osoo osoo qajeelaniiru jedhe jechuudha. Muttaqoota jedhe. Wa ikhwaanuhum jedheen immoo warri saahiba sheexaanaa ta'an immoo yamudduunahum fil ghayyi argattee homaa dabarsita. Qaawwa kanatti fayyadam, zabana kana keessa fayyadam, kanatti fayyadam jedhee akka sheexaanni cunqursu taasisa jedha Rabbi. Malaa'ikaa biraa deebisee nafsiyyattii sanaaf eenyu chaarjii godhaa jira? Ibliistu charra jechuudha. Summa laa yuqsiruun ma'asiyaa bira ga'uu kaan biraa kotteen gabaabsatan olamuu jedhe Rabbi. Akka cunqurfamu taasisee jira. Kuni nafsii lawwaamaa yookaan ammaaraa of keessaa qabu. Ammaaraa yoo ta'e wanti isiin beekamtuun deebi'uu dhabuun. Lawwaamaa taate wanti isiin beekamtuun hojjechuu hojjetteetti ayii jette jechuudha deebite. Bareedduudha sadarkaa lammataa irra jirti. Muxma'innaa jechuun akkama muttaqoonni arganii kaanii of qaban jenne of qabdee har'a mo'adheen jira. Boris of hin gatuu nan mo'adha jettee gizee hunda nafsiicha mo'attee karaa hundaan mo'attee baaba shirkiitiinis baaba bidaatiinis baaba maasiyaatiin mo'attee harka galfatte luugama nafsiyyaa. Eenyu gargaara? Qalbii gargaara, aqlii gargaara, malaa'ikaa gargaara. Kun hundi tumsa Rabbi sii tumsu jechuudha. Rabbi nuuf haa tumsu. Rabbi nu haa gargaaru. Kanaafuu gizee akkanatti ilaallu bal'isanii irratti dubbatanii seetutti na kaasee sadanuu jirti jedhee warra dubbate jira jedhan. Nafsimti si keessa ruuhii siin adeemaa jirtu kana malee gosa sadii si keessa jira. Wantumti si oofu. Tokko lawwaamaa jira, tokko mutma'innaa jira, tokko ammaaraatu si keessa jira. Gaaf tokko mutma'innaa si oofa. Gaaf tokko ammaaraa si oofa. Gaaf tokko immoo lawwaamaa si oofa jedhan. Alarraajii isaan masaba keessatti raajii kan jedhanii akka deemsaatti akka uumaminaatti talawwuuna qabdi malee gaararrummaa qabdi malee nafsittiin tokkittiidha. Talawwuuna qabdi jechuun hin gaararroomti. Hadha muttaqii taatee si oolchiti. Bor nama huu jedhu gisee agartu gara sana galtee wajjin si oofti. Dhiisa dhaqee maasiyaa bicuu bicuu hojjete wajjin si oofaa dhaqxee boo sii kanaan immoo maasiyaa dhettee of keessaa jettee ayya mulluu si buufti geessite. Abbina januu baasu. Siidhuma talawwuuna ta'a jedhan. Kanaafuu nafsiin karaa kamiinuu nama keessa kaa'amtee jirtu nafsii dhaqitee jedhan isiin kun ruuhii isii jedhamtu miti. Kullu nafsin dhaa'iqatul mawti isa Rabbi jedhee miti. Kullu nafsin dhaa'iqatul mawti inni jedhame. Nafsii hasaasiyyummaadhaaf hayaata namaa kennu jedhama. Hasaasiyyummaa jechuun akka narbiin namaa hojjetu. Kunoo akkana qimmiidhamee akka namni beeku kan nama godhe ruuhii isa hayaata nuu kenne san. Ruuhii isa namni ittiin deemaa jiru san. Isa namni ittiin nyaataa jiru san. Isa namni ittiin dubbataa jiru san. Isa gaafa inni ba'e namni du'u. Isa gaafa inni namatti afuufame namni nama ta'u. Inni kun ruuhii biraati. Inni kun ruuhii mushtaraki hayawaana hundaafuu. Isa kana sareen hin qaba. Allaattiin hin qaba. Leenci jijabaa hin qaba. Namnis qaba. Isa kana malee waan biraa gosta sadii kan qabdu nama keessa kaa'amteetti. Kanaafuu sharrii isiirraa na tiksi gisee jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam, nafsima sharrii qabdu sana irratti si mo'achiiseeti sharriin si gaafa harkatti du'u yoo adda jenne, akka Ibn al-Qayyim nama garii irraa kataban, nafsii isa khayrii irra si aanseetiyyi isiin mo'atamtuu taate namichuma keessa teessee jiraachuu malee fala biraan qabu. Gaafa isiidhuma geeddarama jenne immoo, isiidhuma sila ajaatti si waamtu sana Rabbi si geeddaree akka ati toobattu si godhee lawwaamaa si taasisa, sadarkaa gaariitti ol si baasa, mutma'innaa.